Jaalate Waaqayyooni balbaloo taasiyooni dunkaanota yaa'ee kophee jaalatti. Ishee tulluuwwan qulqullaa'oo kan jedhamtee Maariyaam Siida'oo haadha Gooftaa yaana qabeetti nuuf kadhadhuu gara laafetti. Ishee tulluuwwan qulqullaa'oo kan jedhamtee Maariyaam Siida'oo haadha Gooftaa yaana qabeetti nuuf kadhadhuu gara laafetti. Yaakemii waan arraqaan nalattee yaadu baroo kennaadhaan kan guutamtee inni murtaa'e sun gadameessa keetti kallattii kamiidhaan mirgaa moo bitaatte. Ishee tulluuwwan qulqullaa'oo kan jedhamtee Maariyaam Siida'oo haadha Gooftaa yaana qabeetti nuuf kadhadhuu gara laafetti. Nuuf dhaabbadhu yaadu biroo Maariyaamii siin jennaan nuti ijoolleen Addaamii balballi baay'inaa siin nu baname gadi bara dheeraa karaa kee haqame. Ishee tulluuwwan qulqullaa'oo kan jedhamtee Maariyaam Siida'oo haadha Gooftaa yaana qabeetti nuuf kadhadhuu gara laafetti. Uffannaa warqiidhaanii kan golgamtee firii gaarii kan seerraa argame gammadi yaada koo karaa keetiin guuteeruun jireenya koo. Ishee tulluuwwan qulqullaa'oo
Maariyaam siidhawoo haadha gooftaa yaana qabeetti nuuf kadhadhu gara laafetti. Lapheen godhu bigaarii kana baasee jechuun abbaa hiriyaakos kan si faarsee galata dubaroo anis nan dubbadha jajuu maqaa isheetii dhaabbadheen faarfadha. Orishee tulluuwwan qulqullaa'oo kan jedhamte Maariyaam siidhawoo haadha gooftaa yaana qabeetti nuuf kadhadhu gara laafetti. Orishee tulluuwwan qulqullaa'oo kan jedhamte Maariyaam siidhawoo haadha gooftaa yaana qabeetti nuuf kadhadhu gara laafetti.